Hi everyone, welcome to Lifehack. Kaabaaf kibba baaf dhiyaa biyyattiirra kan jirtan qaaliiwwan obboloota koo akkam jirtu? An nagaa kiyyaa har'a viidiyoo haaraa tokko isiniif qabadhee dhufeetan jira jechuudha. Chaanaalii kanaaf warri haaraa taatan subscribe gochuun akka hin dagatamne akkasuma yaada keessan koomentii irratti naaf barreessaa. Please isa kana jabeesseetan isinitti himuu barbaada. Sababni isaa yaada isin naaf barreessitan si jaallannaa nuu jabaadhuu jettanii isin na jajjabeessitantu haamilee naaf ta'ee hojii kan akkan itti fufu na godha jechuudha. Kanaaf please koomentii irratti yaada keessan naaf barreessaa. Viidiyoo kana yoo jaallattan galatoomi yoo jettanii anaaf haamilee naa ta'a waan ta'eef jechuudha. Akkasuma viidiyoon kun obboloota keessan kanneen biraa akka qaqqabuuf sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jechuun barbaada. Viidiyoo guyyaa har'aatiin General Biology Freshman Koorsii Final Exaamii kan hojjennu ta'a jechuudha. Viidiyoo kana haga xumuraatti akka isin ilaaltan isinin affeera. Xumura irratti waan baay'ee yoo ta'u baate waanuma muraasa akka inni isin fayyadu abdiin qaba. Akkuma isin agartan barreeffama isaa suuraadhaan ture jechuudha. Suuraa luukii kaafametu ture. Gara akka inni mul'atuuf gara barreeffama kanaatti deebisee jira jechuudha. Malee suuraadhaan ture. Suuraa qormaatawwan baroota darbanii argachuu kan isin dandeessan immoo teelegiraamii irraadha jechuudha. Teelegiraam chaanaaliin banamee jira. Warri kanaan dura beektan beektu. Namoonni haaraa taatan immoo teelegiraamii kanatti kan hin dabalamin jirtan amma yoona liinkii isaa diskiriipshinii kan viidiyoo kanaarra isiniifan ka'a. Akkasuma koomentii jalqabaarraa in argattu jechuudha kan viidiyoo kana. Karaa sanaan itti dabalamtanii suuraawwan qormaata baroota darbanii achirraa argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf ammuma deemtanii join yoo gootan isin fayyada gaariidha. Akkasuma obboloota keessan invite yoo gootan gaariidha irraa akka fayyadamaniif jechuudha. Kallattumaan gara gaaffii hojjechuutti dabarra. Gaaffii tokkoffaan akkuma isin agartan akkas jedha. Why is meiosis important in maintaining chromosome number across generations? Akkas jechuun maal jechuudha? Meeyosisiin chromosome numberii lakkoofsa chromosomii dhalootaa dhalootatti darbu. Jechuun namni gaafa dhalatu maatii isaarraa kiroomozomii qooddateetu kan inni dhalatu akkuma isin beektanii. Achi keessatti meeyosisiin faayidaan isaa maalidha isa jedhu gaafachuu barbaadeetu jechuudha. Waa'ee maayitoosisii, meeyosisii, feeziiwwan jiran sana isteejiiwwan jiran yaadachuu akka isin qabdan barbaadeetu gaaffiin kunii. A. It doubles the chromosome for genetic diversity. B. It creates identical gametes. C. It reduces the chromosome number by half. D. It ensures DNA replication occurs twice. E. It has no role in maintaining chromosome number. Een akkuma isin agartanii kiroomozomii dachaadhaan dabalaa jedha. Maaltu meeyosisiin? Biin immoo identical gametes yookaan gaameetii wal fakkaataa uumuudhaaf fayyada jedha. Siin immoo chromosome numberii walakkaadhaan gadi xiqqeessa jedha. Diin immoo it ensures DNA replication occurs twice. DNA replicationiin si'a lama akka raawwatu taasisa jedha. Iin immoo gahee iyyuu hin qabu, gahee tokkollee hin qabu jedha jechuudha. Gaaffiin kunii sii ta'a deebiinsaa. Sababni isaa meeyosisii keessatti akkuma isin beektan chromosome numberiin daayipiloidii kan ture haapiloidii ta'a mitiire. Daayipiloidii inni ture haapiloidii ta'ee walakkaadhaan gadi xiqqataa jechuudha. Walakkaadhaan gadi xiqqataa. Sana booda immoo erga fertilizationiin geggeeffame booda bakka lamatti beetudha jechuudha. Feeziiwwan sana hin yaadattu yoo ta'e. Kanaaf utuu meeyosisiin hin jiru ta'ee gaameetiin yookaan kiroomozomiin dachaa ta'a ture jechuudha. Dhalootaa dhalootatti dachaa ta'a deemaa jechuudha. Garuu meeyosisiin maal godhaa?
walakkaadhaan gadi xiqqeessaa jechuudha. Kanaaf deebiinsaa C ta'a. Question number 2. A mutation occurs that changes an adenine base to guanine in a DNA sequence. What type of mutation is this? Gaaffiin lammaffaan kun immoo salphumatti waa'ee maaliidha jechuudha. Gosoota muteeshinii warra jiran sana deletion, insertion, translocation, substitution warra jedhaman sana maalummaa isaanii akkasiin bartan baruu barbaadeetu. Akkuma isin beektan dileeshiniin keessaa balleessuudha. Kiroomoozomii keessaa dileetii gaafa godhamu jechuudha. Insershiniin immoo haaraa itti dabaluu jechuudha. Substitutioniin immoo bakka buusuu jechuudha. Kiroomoozomii isa tokko beezii kan biraatiin bakka buusuudha. Translocationiin immoo maalidhaa? Beeziiwwan jiranii bakka tokko kaastee bakka tokko dhaqxee galchuu jechuudha. Akkasii yaadattan abdiin qaba. Kanaaf gaaffiin kun immoo maal jedhaa? Adenaayinii gara guwaanaayiniitti kan jijjiiruu maal jedhamaa jedha? Substitutioniidha mitiiree? Substitutionii ta'a jechuudha. Kanaaf deebiinsaa C ta'a jechuudha. A local Ethiopian community classifies plants based on their taste, use and appearance. This is an example of A. Phomexiation, B. Artificial classification, C. Folk taxonomy, D. Biological classification, E. Phylogenetic classification. Inni kun immoo waa'ee qoqqoodama taaksonoomii keessatti yaadattu yoo ta'e saayintifiik ruuliidhaanii kan qoqqoodanii fi roolii yookaan faankshini pilaantii irratti hundaa'anii kan qoqqoodantu jira jechuudha. Kanaaf fakkeenyaa fi folk taaksonoomii kan jedhamu folk taaksonomiin evolutionary relationship yookaan scientific ruuliidhaan qooda osoo hin taane teestii, yuuzii and appearaansii isaaniidhaanidha jechuudha biqiloota kan isaan qoqqoodan. Kanaaf C. folk taxonomy. Question number 4. Which of the following occurs during the light independent or Calvin cycle of photosynthesis? Photosynthesis light independent Calvin cycle keessatti maaltu ta'a? Kun immoo steepiiwwan jiran sana keessatti light dipendentii fi light independentii jirantii sana keessatti garaagarummaa isaanii akkasiin hubattan ilaaluufidha jechuudha gaaffiin kun. A. ATP is formed. B. Glucose is synthesized from carbon dioxide. C. Water is split into oxygen. D. Chlorophyll absorbs sunlight. E. NADPH is formed. Bakka kanatti egaa wanti isin adda baafachuu qabdan akkuma nama isiniin jedhee garaagarummaa light dependent fi light independent piroosesii achi keessatti geggeeffamu akkasiin adda baastanidha jechuudha. Akkuma isin hin yaadattu jedhee tan abdadhaa. Light independent yookaan Calvin cycle kana keessatti Calvin cyclein kaarboon dioxide fayyadameetu akkasuma ATP fayyadamee NADPH fayyadameetu maal godha jechuudha? Glukoosii synthesize godha jechuudha. Kanaaf deebiin isaa maal ta'a? B ta'a jechuudha. Kaarboon dioxide hin fayyadama waan ta'eef deebiin isaa glucose is synthesized from carbon dioxide. Question number 5. I'm really sorry. Ariifachaan jira jedheetan shakka garuu xiqqoo viidiyoo jechuun dubbistanii kaatanii irratti dabalataa viidiyoo ilaaltu waan ta'eef yaada isaa hubannaan yaadi isaa isinii gallaan gaadha. Yoon ariifadhes yaada keessan natti himtu jedheetan abdadhaa. Warri subscribe amma yoonaan godhin jirtan yoo jiraattan immoo please subscribe. Question number 5. In people with type 1 diabetes, the pancreas fails to produce enough insulin. What metabolic problem does this cause? Inni kun immoo gaaffiin kun seenaariyoodha. Barattoonni instituutii fayyaa barachuu barbaaddan gaaffiiwwan akkasii deddeebi'anii isin mudatu jechuudha gara boodaatti. Namoota dhibee sukkaaraa yookaan diyaabeetis maaliitasii taayipii 1 dhukkubsatan keessatti
paankiriyaan isaanii yookaan rajijiin isaanii insuuliinii oomishuu gaafa dadhabudha. Kunii jedha. Kun ta'uunsaa jechuun rajijiin isaanii insuuliinii oomishuu gaafa dadhabudha mitiiree. Meetaabooliik piroobileemii kamtuu sababa kanaa wajjin wal qabataadha gaafichi. A. Excessive oxygen consumption. B. Inability to break down proteins. C. Inability to regulate blood glucose. D. Decrease in lactic acid production. E. Inability in DNA replication. Gaaffiin kunii dhukkubni dhibeen sukkaaraa kan inni wal qabatu gabaabumatti daayireektilii jechuudha. Indaayireektilii wantoota siisteemota garaagaraa miidhuu danda'a. Garuu daayireektilii dhimma bileed gilkoosiidha jechuudha kan inni wal qabatu. Insuliiniin gaafa dhibu there is no proper absorption of glucose from our blood to blood streams to our bodies. So inability to regulate blood glucose inni jedhu deebii sirrii ta'a jechuudha. Gaaffii ja'affaa. Which of the following best distinguishes anabolic from catabolic reaction? Garaagarummaa kaataaboolikii fi anaboolikii immoo beektu jedhee yaada. Isin yaadachiisuuf anabolic means building complex molecule and catabolic means breaking down. So A. Anabolic pathway break molecules, catabolic pathway build them. Kun reverse ta'e hin ta'u. B. Anabolic reactions release energy, catabolic reactions absorb it. This is also reverse. Anabolic reactions build complex molecules using energy, catabolic reactions use ATP to proceed. D. All of them. Gaaffiin kun maal ta'a jechuudha? C. Anabolic reactions build complex molecules using energy. Catabolic reactions use ATP to proceed. Isamma jenneedha jechuudha. Kanaaf C ta'a jechuudha. Gaaffii ja'affaan. Torbaffaarra geenyee jirra. Which of the following best describes Darwin's theory of natural selection? Theory Darwiniin isa natural selection jedhamu kamtu sirriitti ibsaa jedha. A. Acquired traits can be inherited. B. All individuals in a population are equally fit. C. Organisms produce more offspring than environment can support. D. Mutations are always harmful. E. Use and disuse theory. Based yeroo hundumaa one thing you have to know, wanti isin beekuu qabdan based jedhee isin gaafannaan gaaffii hin yaadattu jedhee yaada. Based jennaan there is another answer from the given alternatives but you have to choose the best one. Isa beestii ta'e filachuu qabdaa jechuudha. Isa caalaatti jechuun caalaatti deebii ta'u irra caalaatti deebii ta'uu kan danda'u filattaa jechuudha mitiire. Kanaaf gaaffii torbaffaa kana yoo fudhattanii ilaaltanii Cdha jechuudha kan deebii ta'uu danda'u. Maybe jiraachuu danda'a kan deebii fakkaatu. Kanaaf Cdha jechuudha beestiin. Organisms produce more offspring than the environment can support. Causing, leading or kun immoo maal fida jechuudha? Struggle fida jechuudha survive gochuudhaaf. Kanaaf irra turuun barbaachisu. Question number 8. Which statement is an example of homologous structure used as evidence for evolution? Homologous structure. A. The wings of bats and insects. B. The fins of sharks and dolphins. C. The forelimbs of humans, whales and cats. D. The wings of birds and bats. E. All pairs are homologous structure. Gaaffii saddeettaffaan kunii waa'ee homologous structure and analogous structure wanta jedhamutu jira jechuudha.
in yaadattu ta'ee hin beeku. Yoo yaadachuu baattanis isin yaadachiisa. Homologous structure jechuun the same origin or similar origin yookaan hundee wal fakkaataa qabaatanii faankshini garaagaraa immoo warra qabanii jechuudha. Fakkeenyaaf hundee wal fakkaataa qabaatanii faankshini garaagaraa. Fakkeenyaaf namni harka qaba. Harka qabnaa jechuudha. Dhalli namaa harka qaba. Akkasuma weelii yookaan qurxummiin guddaa addunyaa kanaa bakkuma nuti harka qabnu kanarraatu wiingii qabuu jechuudha isaanis. Garuu wanti nuti itti fayyadamnuu fi tokko mitii jechuudha. I hope isinii galaa jira jedhee yaada. Oriijinii tokko bakki nuti harka irraa qabnu bakka wal fakkaataadha. Garuu faankshiniin nuti itti fayyadamnuu fi tokko mitii jechuudha. This is what we call homologous structure. And the other one is analogous structure. Analogous structure jechuun immoo faankshini wal fakkaataa qabu different originidha jechuudha. Faallaa homologasiitii jechuudha isaan immoo. I hope isinii galeera jedhee yaada. Question number 9. Kana isammaa isinii hin deebisne. I'm sorry. Gaaffii 8ffaan kun kanaafiyyuu maal ta'a jechuudha? Sii ta'a jechuudha. The four limbs of human, whale and the cats. Homologasiidha jechuudha. Question number 9. Question number 9. Sorry, gidduutti al tokko. Gaaffii 9ffaa geenyeerra. Gaaffii 9ffaan fossil evidence contributes to the theory of evolution by showing A. Modern organisms are simpler than ancient ones. B. Transitional forms between different groups of organisms. C. Life appeared suddenly and remained unchanged. D. Genetic variation in living populations. Inni kun waa'ee maalii nu gaafata? Foosiliin yookaan hambaawwanii theory of evolutionii keessatti haala kamiin qooda fudhatu jechuun faayidaan isaan kennan yookaan akkamitti fayyadu isa jedhudha jechuudha. Hambaawwan yookaan foosilii warri jedhamanii akkamittiin nu gargaaruu danda'u ragaawwan keessatti. Kanaaf fakkeenyaaf B yoo fudhattanii ilaaltan transitional forms between different groups of organism. Foosiliinii transitional formii keessattidha jechuudha kan isaan fayyadaman. Fakkeenyaaf tiktaalik, arkiyoopteeriks warri jedhaman ni jiru jechuudha. Fakkeenyonni akkasii transitional formii keessattidha kan isaan faayidaa nuu laatan. Transitional form B irra isa jiru jechuudha. Between different groups of organism. Question number 10. Which statement best explains the significance of Mendel's law of segregation? A. It explains how traits are blended in offspring. B. It shows that dominant alleles always mask recessive ones. C. It states that allele pairs separate during gamete formation. D. It proves that mutations occur during fertilization. E. All of the above. Seerri Mendeliif yookaan seerri Mendel akka inni jedhutti law of segregation inni jedhamu allele pairs separate during gamete formation. Isa kanadha jechuudha. Tiyooriimti sun maal jedha yookaan law of Mendeliin suni maal jedha isa jedhu isin gaafachuu barbaadeetu hin yaadattu jedhee yaada. Yoo yaadachuu baattanis siirra isa jirudha jechuudha deebiinsa. Question number 11. In a monohybrid cross between the two heterozygous
tall pea plants, what proportion of offspring is expected to be short? Kun ammoo I hope yaadattu jedhee yaada. Hojjennee ma ilaalla jechuudha walumaa wajjiniini. Haala kanaanii jechuudha gabateen ishee kan isheen kaafamtu. Sana booda akkasittidha kan isheen qoqqoodamtu. Tureera ergan baradhee garuu nan yaadadha. Kan nuu kenname kanadha jechuudha. Kanaaf asitti waliin baay'isuudha wanta ittiin isin yaadachiisumaaf malee akka isin yaadatta nan beeka. Garuu isin yaadachiisuuf. Sana booda waliin baay'isuudha jechuudha. Kun akkas ta'a. Kun akkas ta'a. Kunis akkas ta'a. Kun immoo t small ta'a jechuudha. Gaaffiin kun kan inni nu gaafatu as keessaa kamtu proportionii hammamiitu yookaan persentii meeqatu shoortii ta'a jedhee nu gaafata. Shoortiin immoo warra smallii akka ta'an ni beektu jechuudha. Kanaaf as keessaa kana qofadha jechuudha shoortiin. Akkas jechuun 4 keessaa tokko jechuun immoo maal jechuudha? 4 keessaa tokko jechuun 100 keessaa 25%dha jechuudha. Kanaaf B ta'a jechuudha. Gaaffiin keenya gaaffii 11ffaan B'dha jechuudha deebiinsa 25%. 4 keessaa tokko jechuun 100 keessaa immoo persentii 25 ta'a waan ta'eef kaalkuleeshinii kana akkasiin bira geessan abdiin qabaa. Gaaffii 12ffaa. How do the structure of DNA and RNA differ in terms of nitrogen base? DNA fi RNA maal beeziidhaan beezii isa kamiin garaagara ta'uu jedha. Kun immoo waama salphaadha. DNA taayiminii qaba. RNA immoo uracil beeziidha jechuudha kan isaan ittiin adda adda ta'an. Kanaaf DNA contains uracil, this is false. RNA uses uracil instead of thymine found in DNA. B ta'a jechuudha gaaffii 12ffaa. Question number 13. A woman with blood type A, genotype AO, marries a man with blood type B, genotype BO. What is the probability that their child will have blood type O? Kun immoo maal jedha? Dubartiin dhiigni ishee A ta'e, dhiiraa dhiigni isaa B ta'eetti yoo heerumte, mucaan isaanii carraan dhiiga O qabaachuu persentii meeqaa jedha. Kanas hojjennee ilaalla. Salphaadha jechuudha wantichi baay'ee man ulfaatu. Baay'ee in ulfaatu. Asitti A O, asitti immoo B O. Sana booda waliin baay'isuudha jechuudha. Kun AB dha. Kun BO dha. Kun AO dha. Kun OO dha jechuudha. Isinii galeera dheetan yaada. Isin yaadachiisumaafidha baay'ee akkan sila jedhee. As keessaa oon persentii meeqaasa jedhudha. Oon kana qofadha. Kanaaf kunis maal ta'a? 25%dha jechuudha kan inni ta'u. Kanaaf B irra jira jechuudha deebiin keenya. Question lakkoofsa 13ffaa B dha jechuudha 25%. Gaaffii 14ffaa irra geenyeerra. Reproductive isolation leads to speciation because A. It forces individuals to migrate. B. It increases genetic mutations. C. It prevents gene flow between populations. D. It eliminates natural selection. E. It causes artificial selection. Kun immoo reproductive isolation jechuun species tokko akka inni walitti makamee reproduce yookaan waliin horree yoo goone speciationii geggeessaa jedha. Sababni isaa maaliifii jedha. Kanaaf inni immoo maal ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf C yoo fudhannee ilaalle it prevents gene flow between population jechuun species sun lamman akka isaan jiinii waliin jijjiirre taasisa miti. Kanaaf C ta'a jechuudha.
Gaaffii 15ffaa. A population of beetles consists of two different colors, light and dark brown. Birds prefer to eat lighter beetles over time. Most beetles in the population are dark brown. This phenomenon represents kun immoo maal jedha? Population of beetle consists of two different colors, light and dark brown. Populationiin biitilii kalarii lama qabu turan. Kalariin isaanii laayitii fi daark biraawuniidha jechuudha. Laayitii fi daark biraawunii qabu turanii, simbirroonni immoo warra laayitii ta'an sanatu nyaachuu filatu jedha baay'inaan. Yeroo dheeraa booda biitiliin kunii daark biraawuniitti caalanii jechuudha. Kan jiru daark biraawunii qofa ta'aa deemee jechuudha. Kun maal mul'isaa jedha. Jechuun warri laayitiin sun baay'inaan simbirrootaan gaafa nyaatamanii, kanaafuu warra daark biraawunii ta'aa deeme mitiire. Adeemsa keessa kan hafaa deemu, warri sun badaa deemu, warri kun immoo hafaa deemu. Kun maal mul'isaa jedha. A. Genetic drift. B. Artificial selection. C. Natural selection. D. Gene flow. Kun maalidha jechuudha? Walumaa gala gabaabaatti natural selectionidha jechuudha. Tiyoorii sanaa akkasii yaadattan abdiin qaba. Darbee gaaffiiwwan kun baay'een isaanii deddeebi'aniitudha jechuudha kan isaan dhufaa jiranii. 16ffaa. Two populations of frogs live in the same area but breed in different seasons. What type of isolation is this? Isolationiin kun immoo gosoonni garaagaraa akka jiran in yaadattu jedhee yaada. Behaviorally, temporally, geographically, mechanically warri jedhaman akka isaan jiran beektu. Achi keessaa sababa siizinii garaagaraatti wal horaniif kan isaan isolate ta'anii kan agarsiisu maalidha jedha. Inni kuni siizinii jechuun time basedidha mitiire. Time basedidha. Kanaaf yoo fudhannee ilaallee temporally inni jedhu kuni yeroo irratti kan xiyyeeffatedha jechuudha. Siizinaaliin kun sana ibsaa jechuudha. Gaaffii 17ffaa. Which of the following is a viral infection agent? Warroonni saayinsii fayyaa barachuu barbaaddan gaaffiin kunis isin fayyada jechuun gara boodaattis waan isin bartanidha waan ta'eef. Viral infection jechuun infekshinii yookaan dhukkuba vaayirasiidhaan namatti dhufu kan ta'e yookaan ergamaa vaayirasii kan ta'e isa kamidha jedha. Escherichia coli, Plasmodium falciparum, Mycobacterium tuberculosis, influenza virus, Giardia. This is bonus question because yoo ilaaltanii influenza virus jedha ofiima isaatiiyyuu. Kanaaf diidhaa jechuudha gaaffii 17ffaanii. 19ffaa. Which statement best describes pathogenicity? Pathogenicity jechuun ability of microorganism to what? Just to transmit disease. Dandeettii yookaan hamma microorganismoonni dhukkuba ittiin daddabarsuu danda'anidha jechuudha. Pathogenicity jechuun. The ability of an organism to replicate, this is false. The resistance of the host to infection, this is false. The ability of a microorganism to cause disease. Jechuun microorganismiin dandeettii inni dhukkuba si qabsiisuu danda'u pathogenicity jedhama jechuudha. Gaaffii 19ffaa. Which of the following is a vector-borne disease? Baattoodhaan baatamee dhukkubni daddarbu kamii jedha as keessa? Fakkeenyaaf influenza spread by sneezing, malaria spread by mosquitoes, cholera spread by drinking water, HIV spread by sexual contact. Gaaffiin kun xiqqoo confusing gochuu danda'a. Sababni isaa hundumti isaayyuu qaama wayiitiin baatamee daddarba mitiire. Garuu vector borne, water borne, food borne, air borne jedhamee qoqqoodama dhukkubni kun jechuudha. Kanaaf as keessatti influenza by sneezing kun air borneidha. Malaria spread by mosquitoon kun garuu maalidha? Vector borneidha jechuudha. Kanaaf gaaffii 19ffaan B ta'a jechuudha.
digdammaffaa which of the following is a common route for pathogen entry into the human body? Karaa maayikirooorgaanizimiin dhukkuba daddabarsuu qaama namaa itti seenu kan ta'e kamidha jechuudha. A. Liver, B. Spleen, C. Respiratory tract, D. The brain, E. None of the above. Gaaffiin kuni liver, spleen and brain they are internal organs. They cannot be the root of entry. But the respiratory tract is the correct answer. Gaaffiin kuni liverii, spleeniif brainiin qaamolee keessoo keenyatti argamanidha waan ta'eef karaa maayikirooorgaanizimiin seenu ta'uu hin danda'an. Respiratory tract jechuun garuu ujummoo qilleensaa jechuudha. Kanaaf C ta'a jechuudha. Question number 21. A patient is bitten by a dog and later develops symptom of rabies. This is an example of transmission via A. airborne droplet, B. fecal oral route, C. vector transmission, D. direct contact through broken skin, E. sexually transmitted infection. Gaaffiin kun immoo maal jedhaa? Patientiin tokko yookaan dhukkubsataan tokko sareedhaan ciniinamee sana booda raabis yookaan dhukkuba saree maraatu isa jedhamu sanatu irratti mul'ate booda karaan dhukkubii kun ittiin daddarbee isa kamidhaa jedha. D irra isa jiru direct contact through broken skin. Karaa gogaa citaa yookaan gogaa keenya gaafa madaa'u achiin nu seenaa jechuudha. Hancufaa saree sanarraan. Kanaaf D ta'a jechuudha. Question number 22. Which of the following infection is caused by bacterium? Infectioniin yookaan dhukkubni baakteeriyaadhaan darbu kami as keessa? A. malaria, B. tuberculosis, C. influenza, D. HIV/AIDS, E. amoeba. Gaaffii 22ffaa kana sirriitti yoo ilaaltanii baakteeriyaadhaan kan daddarbu kamidha? Kamidha jettanii yaaddu meesti? Kamidha jettanii yaaddu? As keessaa baakteeriyaadhaan kan daddarbu tuberculosiidha jechuudha. Because species-in wanti sun ittiin daddarbu yoo maal jedhamti? Mycobacterium tuberculosis jedhamti jechuudha. Mycobacterium. Kanaaf baakteeriyaadhaan kan daddarbu isadha jechuudha. 23. To which type of microorganism does the causative agent of malaria belong? Busaan maaliin daddarbattanii yaadaa turtan kanaan dura? Yoo beektu ta'e gaariidha. Hin beektan yoo ta'e immoo maaliin jettanii yaadaa turtan? Virus, bacteria, fungus, protozoa, worm. As keessaa busaan yookaan malaariyaan maaliin daddarba? Protozoaadha jechuudha. Baakteeriyaa miti, vaayirasiis miti, fangasiis miti, protozoaadhaan daddarbaa jechuudha. Maaltu malaariyaan? Gaaffii 24ffaa. Which of the following is an example of a fungal disease? Dhukkuboota fangasiidhaan daddarban keessaa fakkeenya isaa kan ta'e kamidha? Athlete's foot, typhoid, measles, cholera, ascaris. As keessaa fangasiidhaan kan daddarbu tiiniyaa peedis kan jedhamu dermaatoofaayit fangasiidhaan kan darbu athleetis foot isa jedhamu kanadha jechuudha. Fangasiidhaan kan darbu. 25. The time between exposure to a pathogen and the appearance of symptoms is called. Inni kun immoo maal jedhaa? Paatoojiinii yookaan maayikirooorgaanizimiin dhukkuba daddabarsitu si tuqxee yookaan si seentee amma gaafa mallattoon dhukkubichaa sirratti mul'atutti yeroon jiru maal jedhama jedha. Incubaation periodidha jechuudha kan inni jedhamu. Namni tokko dhukkubsatee gaafa si bira dhufu gaafa maayikirooorgaanizimiin sun isa seentee kaasee amma gaafa mallattoon dhukkubichaa irratti mul'ateetti yeroon jiru maal jedhama inni jedhu kun saayinsii fayyaa keessatti wantoota barataman keessa jira jechuudha. Incubation periodidha. Bidha jechuudha. 26. Diseases that can be transmitted from animals to humans are called. Kan ammaa beektu maal jechuudha? Dhukkuboonni
animal yookaan bineeldotarraa namatti daddarbuu danda'an maal jedhamu jedha. Zoonotic disease jedhamu C irra jira jechuudha. Question number 27. Who is known as the father of modern taxonomy? Modern taxonomy dhaaf father yookaan abbaa modern taxonomy kan jedhamu eenyudha maqaansaa? Carl Linnaeus. Question number 28. The specific name of a species contains of. Specific name of species jechuun fakkeenyaaf Homo sapiens, Homo erectus, Homo habilis maal inni jedhamu sun species specific species jedhama jechuudha. Maqaa specificii ta'e, maqaa adda ta'e jechuudha. Kanaaf maal of keessaa qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf Homo sapiens. Homo maalidha? Jiinasiidha jechuudha. Sapiensiin immoo maalidha? Homo sapiens. Species-dha jechuudha. Sapiensiin immoo Homoon jiiniyasii yookaan jiinii gaafa ta'u, sapiensiin immoo species-dha jechuudha. Kanaaf jiinasii fi species of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf D irra isa jiru ta'a jechuudha. Question number 29. What is the correct order of taxonomic ranks from most inclusive to least inclusive? Kun immoo isa baay'ee of keessaa qabu gara isa xiqqoo of keessaa qabuutti gaafa tarreessinu, isa baay'ee of keessaa qabu the most inclusive gara isa xiqqoo of keessaa qabutti yookaan xiqqoo hammatuutti least inclusive'itti gaafa tarreessinu kamtu sirriidha jedha. Kamtu sirriidha jedha. 29ffaa. Kingdom, class, phylum, order, genus, family, species. As keessaa kun kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Kuni B ta'a jechuudha. B irra isa jiru kana ta'a. B irra jira. Kingdomiidhaan jalqaba. It is the most inclusive. Species is the least inclusive. Isa ta'a jechuudha. B ta'a jechuudha. Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Warroonni kun immoo namoonni isiniin galle akka carraa yoo jiraattanii qoqqoodamadha jechuudha. Fakkeenyaaf animaalii gaafa jennu achi keessaa immoo bineensota foon sooratan gaafa jennu, achi keessaa immoo qeerransa gaafa jennu, achi keessaa immoo gosoota qeerransaa keessaa afaan Ingiliffaatiin egaa leopard, tiger, cheetah maal jedhamee qoodama. Sana keessaa tokko gaafa fudhannu qoqqoodaa xixiqqachaa gaafa deemu sanadha jechuudha qoqqoodamni kun. 30ffaa. A student added more substrates to a reaction catalyzed by an enzyme. What is the expected effect on the reaction rate? Barataan tokko substrateii reactionii yookaan wal nyaatinsa tokkotti dabalee jedha. Reactioniin sun immoo enzymiidhaanidha kan inni geggeeffamu. Waa'ee substrateii active site maal kana hin yaadattu jedheetan yaada. Ani yeroon baradhe fakkii wayiidhaan hin baradhe nan yaadadha. Amma irraatti inni irraanfadhu jechuudha. Jechuun substrateii jechuun substance that is attached to active site. Wanti dhaqee active site irratti laxxafamu suni substrateii jedhama. Jettanii barattaniitu yoo yaadattu ta'eefi kanaaf substrateii sana itti dabale. Substrateetiin kun dhaqanii maal godhu jechuudha active site irratti maxxanuu jechuudha. Kanaaf reactioniin sun maal ta'a jettanii yaaddu? Reetiin isaa yookaan saffisi isaa maal ta'a jettanii yaaddu jedha. It will decrease immediately. It will remain unchanged. It will increase until saturation is reached. It will stop the enzyme from working. All can happen jedha. Hundumti isaa ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf remain unchanged ta'uu hin danda'u. Reetiin reactionii sanaa hin dabala. Hanga maalitti? Hanga active site'iin hundumtuu qabamutti yookaan substrateetiin sun dhaqee amma active site'ii hunda irratti maxxanutti increase ta'a jechuudha. Reetiin reactionii sanaa. Kanaaf C irra inni jiru deebii ta'a jechuudha. Question number 31.
How does temperature affect enzyme activity? Kanas barattaniittu isinii yaadachiisa garuu. Tempereecherri ho'inaaf qorrinaadhaan miti silayyuu. Ho'uun yookaan diilallaa'uun akkamitti enzaayimoota irratti aktiviitii isaanii yookaan hojii dalagaa isaanii irratti akkamitti dhiibbaa qabaataa jedha. Baay'ee ho'ennaan enzaayimiin jira sarvaayiv gochuu dhiisuu danda'a. Akkasuma sheeppii isaa qabatee turuu dhiisuu danda'a. Akkasuma baay'ee diilalloofnaan immoo faankshinaali ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf A. Enzyme activity increases indefinitely with temperature. B. High temperatures always improve enzyme function. C. Enzymes denature at very high temperatures. D. Enzymes freeze at low temperatures and they become more stable. E. All enzymes need similar optimum temperature. Kuni fakkeenyaaf B'ni tempereecherrii improve godhaa enzyme functionii jedha. Yeroo hundumaa immoo jedhala. Yeroo hundumaa jedha waan ta'eef hin ta'u. Yeroo hundumaa miti waan ta'eef. Jechuun high tempereecherrii ol kaan yeroo hundumaa enzyme functionii yookaan dalagaa enzymoota improve hin godhu. Enzyme denature at very high temperatures. C'n kun deebii sirriidha. D'n immoo maal jedhaa? Freeze ta'uu low temperature irratti akkasuma more stable ta'uu jedha. E'n immoo maal jedhaa? All enzyme need similar optimum temperature. This is false. Temperature wal fakkaataa miti jechuudha. Enzymoonni hundumtuu kan isaan barbaadan. Kanaaf C is the correct answer. Gaafa tempereecherri baay'ee ol ka'u sheeppii isaanii qabatanii akka hin turre isaan taasisaa jechuudha. Gaaffii 32 irra geenyerra. If the optimum pH for a given enzyme is 7, what will likely happen to its activity at pH 3? pH'n kun immoo torbaa gadi asiidii, torbaa ol immoo beezii akka ta'e hin yaadattu. Enzymiin tokko optimum pH'n isaa inni olaanaan yookaan kan inni irratti functional ta'uu danda'u enzymiin tokko torbadha yoo ta'e pH 3 irratti maaltu isa mudata jettee yaaddaa jedha. Denature ta'a jechuun sheeppii isaa qabatee akka inni hin turre godha. Sababni isaa pH 3 jechuun asiidawwaadha mitiire. Kanaaf it will drop due to denaturation jedha. Gaaffii 32ffaa C irra isa jirudha jechuudha deebii sirrii kan ta'u. 33 What is the role of an enzyme in a biological reaction? Ga'een enzyme maalidha jettan? Activation energy hir'isee reaction rate dabalaa jettanii barattan mitiire. Kanaaf it lowers the activation energy required for the reaction. Kanaaf D irra isa jirudha jechuudha gaaffii 33ffaan. Which class of enzymes is responsible for transferring functional groups between molecules? Class of enzyme yookaan gosoota enzyme keessaa transferii functional groupii transfer kan godhan warra kamidha jedha. Transfereesiidha jechuudha mitiire. 34ffaan B irra isa jiru. Transferees jechuun maqichumtuu hin hima mitiire. Fakkeenyaaf kaayineesiin foosfeetii transfer godha. Kanaaf kaayineesiin akkas gosa transfereesii sanadha jechuudha. Warra transferii gochuudhaaf barbaachisan jechuudha. Why is chlorophyll essential for photosynthesis? Chlorophyllini photosynthesis keessatti maaliif barbaachisaadha jedha. Gaheen isaa maalidha? It stores ATP. It absorbs light energy to drive the light dependent reactions. It transports electrons to mitochondria. It produces oxygen from glucose. E. It involves in the photolysis of water. Akkuma beekamu chlorophyllin gaheen isaa maalodha? Ifa aduurraa xuuxee light dependentiin yookaan photosynthesisiin ifarratti hirkatee geggeeffamu yookaan ifa malee hin geggeeffamuu hin dandeenye akka geggeeffamuuf kan fayyadudha jechuudha. Ifa aduu ofitti xuuxuudhaan. Kanaaf B is the correct answer. 36ffaa geenyerra.
Which one of the following kingdoms includes unicellular prokaryotic organism? Kingdomii armaan gadii keessaa unicellular prokaryotic organismii kan of keessaa qabu kamidha jedha. A. Protista, B. Fungi, C. Monera, D. Plant, E. Animal. Asirratti hubachuun kan barbaachisu orgaanizimoonni eukaryotikii ta'an akkasuma prokaryotikii warri ta'an warra kamidha? Unicellular fi multicellular warri ta'an immoo warra kamidha? Isa jedhu akkasiin adda baafattan ilaaluufidha jechuudha. Gaaffiin kun kan isin gaafatame unicellular prokaryotikiin eenyu faadha? Baakteeriyaa faadha jechuudha. Baakteeriyaan faa immoo isa jalatti argamu mootummaa Moneeraa yookaan Kingdom Moneeraa jalattidha jechuudha kan isaan argaman. Why are scientific names preferable to common names in taxonomy? Maqaan saayintifikii maaliif filatamuu jedha taaksonomii keessatti? Maaliifidha maqaan saayinsawaa ta'e maaliif filatama? A. They are shorter and easier to remember. Gabaabaa fi salphaadha hubachuuf jedha. B. They are universally accepted and avoid confusion. Akka addunyaalessaatti fudhatamoo fi kan confuse naman goonedha. They are more descriptive. Irra caalaatti ibsuu danda'u jedha species sana. D. They are based on local language. Kun immoo hin ta'u tasumayyuu. They were the first to begin naming. Warra maqaa kennuu jalqabanidha waan ta'eef jedha. Walumaa gala maqaan saayinsawwaan kan inni filatamuu fi universally accepted waan ta'eef confusionii waan hir'isuufidha jechuudha. Kanaaf B deebii ta'a jechuudha. Question number 38. Which of the following descriptions best defines a biological species? Ibsa armaan gadii keessaa biological species kan sirriitti ibsu kamidha jedha. A. A group of organisms with similar size. B. A group of organisms living in the same habitat. C. A group of organisms that can interbreed and produce fertile offspring. D. A group of organisms that feed on similar food. Biological species jechuun species warra walirraa horuu danda'an. Walirraa horanii immoo fertile kan ta'e yookaan offspringii bu'a qabeessa warra kennuu danda'anidha jechuudha. Wal horanii offspringii bu'a qabeessa kennuu warri danda'an biological species jedhamu. Kanaaf C irra inni jiru deebii sirriidha jechuudha. 39. Folk taxonomy is based primarily on. Folk taxonomy kana silaa gaaffii tokko irratti hojjennee dabarreerra. Hin yaadattu yoo ta'e A. DNA sequencing. B. Evolutionary relationships. C. Morphological characteristics and cultural knowledge. D. Laboratory experiments. E. Molecular characteristics. Folk taxonomiin kuni maalirratti hundaa'etu jechuudha. Teestii saayizii akkasuma faayidaa isaan guyyaa guyyaatti kennan irratti hundaa'uudhaan malee evolutionary relationshipidhaanis miti scientific ruleidhaanis miti jenneera. Kanaaf Cdha jechuudha deebiin kanaasi. Which of the following statements about binomial nomenclature is correct? Waa'ee binomial nomenclature irratti hundaa'ee kamtu sirriidha jedha. The species name is capitalized and written first. B. Genus and species names are written in Latin and italicized. C. Genus is written in lowercase and species in uppercase. D. It includes 3 words describing the organism. E. Species name is non-nominal.
fakkeenya sila hojjenne hojii wal fakkaataa jechuudha. Fakkeenyaa fi hoomoo saapiyaansi isa jennu keessatti hoomoo inni jedhu jiinasii ta'a. Saapiyaansiin immoo spiisheesii ta'a jenneera. Akkasuma jiinasiin hoomoo inni jedhu kaapitaalii yookaan kaapitaalaayiziidha. Saapiyaansiin immoo looyer keeziidhaan barreeffama jenneerra mitire. Kanaaf sanuma fakkeenya godhachuudhaan deebii kana deebisuun hin danda'ama jechuudha. B irra inni jiru genus and species names are written in Latin and italicized barreeffamu jechuudha. Kanaaf B'n deebii ta'uu danda'a. 41 the term pathogen refers to pathogenii jechuun microorganismii dhukkuba daddabarsuu danda'anidha jechuudha. Dhukkuba nama qabsiisuu danda'an. A cell that fights disease miti kuni. B any substance that triggers an immune response. C an organism that causes disease. D a chemical used to kill germ. E a beneficial microorganism. So the correct answer will be an organism that causes disease. C irra isa jiru jechuudha. Which of the following best explains the role of RNA during protein synthesis? Gahee RNA yeroo prootiiniin synthesize ta'uu kamtu sirriitti ibsaa jedha. It forms the ribosome where proteins are made. It carries amino acids to the ribosome based on the codon. It copies the DNA message. It breaks down the messenger RNA after translation. E. It serves in unwinding the DNA molecule. Gaaffii 42ffaan kuni B'dha jechuudha kan inni ta'u. Sababni isaa gaheen RNA yeroo prootiiniin synthesize ta'uu RNA gaheen isaa maalidha? Amino acidii gara raayiboozomiitti geessuudha jechuudha. Which of the following phenotypic traits appears in a dihybrid cross between two heterozygous pea plants? Kun immoo isuma sila hojjennedha jechuudha. Monohybrididha inni sila hojjenne, inni kun immoo dihybrididha jechuudha. Dachaa isaatii kan inni ta'u 933 irra isa jiru kanadha jechuudha. Irra isa jirudha jechuudha deebiinsa. Fakkeenyaa fi hojjedhee yoon isinitti agarsiise gaarii natti fakkaata. Inni kun xiqqoon baay'ata waan ta'eef gabateensaa guddachuu qaba. Gabateensaa guddachuu qaba. Kun immoo RRYY dha. RRYY dha jechuudha. Gabateensaa xiqqoo hin baay'ata. Dachaasa silaati waan ta'eef dachaa ta'a jechuudha. Y xiqqaadha jechuudha. Inni kun immoo akkasuma asitti RR'dha. I'm sorry. Y xiqqaadha jechuudha. Inni kun immoo sana booda waliin baay'isuudha jechuudha hunduma isaa. Nama rakkisu jechuudha. Jalqaba gabatee isaa baafannaan homaa nama rakkisu. Bakki kun RR kaapitaalii ta'a. Bakki kun R kaapitaal R smoolii ta'a. Bakki kun R kaapitaal Y kaapitaal R kaapitaal Y smool R smool R kaapitaal R smoolii ta'a asitti. R smool akkasuma Y capital Y small asitti immoo R capital bakka kanatti
R small Y capital sana booda xumura irratti immoo R small Y small ta'a jechuudha. Asitti immoo R capital Y capital R capital I'm sorry Y capital R small Y capital R small akkasuma Y capital Y capital Y capital Y small bakka kanatti immoo R capital Y small R small sana booda Y small Y capital asitti immoo Y small ta'a jechuudha. Dachaa sana booda kana hunduma isaa gaafa lakkoofnu 9331 ta'a jechuudha. Kanaaf irra isa jirudha jechuudha sirriini. In a mitotic cell division, a cell is observed with all chromosomes lined up at the center. In what phase is it? Kun immoo feeziiwwan shanan jiran keessaa feezii isa kamittidha? Seenterii irratti kiroomoozoomiin kan isaan attaachi ta'anii isa jedhudha jechuudha gaaffichi. A. Anaphase, B. Telophase, C. Metaphase, D. Prophase, E. Interphase. Gaaffiin kuni maayitoosisii keessatti feeziiwwan jiran shanan hammam akkasiin hubattan adda baasuufidha jechuudha kan inni gaafatu. Akkuma beekamu anaafeesii irratti adda ba'uudha jechuudha. Kiroomoozoomoonni adda ba'u. Sana booda diikonjeensinii jira. Deebi'ee konjeensinii jira. Shanaffaa irratti immoo kiroomoozoomiimtii mul'atu iyyuu hin jiru jechuudha. Kanaaf gaaffii 44ffaan kuni Cdha jechuudha kan inni ta'u. Meetaafiisiis irrattidha. Seenterii irratti kiroomoozoomoonni kan isaan attaachi ta'an jechuudha. Question number 45. What is the primary purpose of cellular respiration in cell? Purposein yookaan faayidaan cellular respirationii maalidha? A. To produce oxygen. B. To generate glucose. C. To produce ATP. D. To absorb sunlight. E. To do photosynthesis. The purpose of cellular respiration is to produce ATP. Cellular respirationin kamiyyuu kan inni geggeeffamu maalifidha? ATP produce gochuufidha jechuudha. Kanaaf the primary purpose is to produce ATP. In which part of the cell are most ATP molecules produced during aerobic respiration? Inni kun immoo bakka kamitti ATP baay'een akka oomishamu akkasiin hubattan ilaaluufidha jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffiin kun kan inni gaafate bakka reaakshinii yookaan reespiraashiniin sun itti geggeeffamuun gaafate. Fakkeenyaaf saayitoopilaazim, raayibozoom, niwukilas, maayitookondoriyaa, golgii boodii jedha. As keessaa maayitookondoriyaa fi saayitoopilaazimii irraa kan hafe warri kaan hin ta'ani. Sababni isaa bakki reespiraashiniin sun itti geggeeffamu bakka kana lammanidha jechuudha. Bakka kana lamman keessaa immoo ATP baay'een eessatti geggeeffama isa jedhudha jechuudha. Kireebsi saayikilii fi elektiroon tiraanspoort cheeniinii waliigalatti ATP 34dha jechuudha kan isaan produce godhan. Isaan immoo eessattidha kan isaanii geggeeffaman yoo jenne maayitookondoriyaa keessattidha jechuudha. Kanaaf gaaffiin kun deebii sirriin maayitookondoriyaa isa jedhudha. Which statement best describes glycolysis? Glycolysisiin immoo isteeppii isa jalqabaadha jechuudha. Isteeppii isa jalqabaa keessatti wantoota ta'an beekuu akkasiin qabdanidha jechuudha. Kanaaf kamtu sirriitti ibsa glycolysisii? A. It requires oxygen to function. B. It splits glucose into two molecules of pyruvate. C. It occurs in the mitochondria. D. It produces carbon dioxide directly. E. All of the above jedha.
Gilaayikoolaayisisii kan sirriitti ibsu gaaffii filannoowwan kana keessaa biirra isa jirudha jechuudha. Biirra inni jiru kuni it splits glucose into 2 molecule of pyruvate dha jechuudha. Glukoosiin akkuma beekamu abbaa kaarbenii 6dha. Abbaa kaarbenii 6 kana paayiruveetii lamatti jijjiirama jechuudha gilaayikoolaayisisii keessatti. Paayiruveetiin tokkoon ishee immoo abbaa kaarbenii 3dha. Kanaaf B'dha jechuudha deebiin. Which of the following is the correct sequence of stages in aerobic respiration? Aerobic respiration keessatti steeppiin sirriin kamidha jedha. Kun gaaffii boonesiidha. Sababni isaa sadiitu jira. Isheema sadan keessaa toora isheen ittiin jirtudha jechuudha. Toora isheen ittiin jirtu adda baafachuudha. Fakkeenyaaf A'n glycolysis, fermentation, electron transport chain. B'n immoo glycolysis, Krebs cycle, electron transport chain. C photosynthesis, Calvin cycle, glycolysis. D Krebs cycle, Calvin cycle, glycolysis. E none of the above jedha. As keessaa fakkeenyaaf C'n tasumayyuu deebii ta'uu hin danda'u. Sababni isaa photosynthesis mata duree biraadha. B'dha jechuudha deebiin kun. Sababni isaa glycolysisiin it is the first stage. Jalqaba isinitti himeera. Krebs cyclein itti aana. The last one is electron transport chain dha jechuudha. Kanaaf B is the correct answer. The kingdom of fungi differs from plant in that fungi is. Kun immoo maal jedha? Garaagarummaa fangasii fi kingdamii fangasii fi kingdamii pilaantii maaltu adda adda godha isa jedhudha. A. Fungi are photosynthetic. B. Fungi have cell walls made of cellulose. C. Absorb nutrients from dead material. D. Reproduce only sexually. E. Lack cell walls. Fangasiin akkuma isin beektan warroota kaan irratti maxxananiitudha jechuudha kan isaan jiraatan mitiire jechuun absorb godhaniitu niwutirentii deed maateeriyaalii irraa absorb godhaniitudha jechuudha kan isaan jiraatan. Kanaaf gaaffiin kunii Cdha jechuudha kan inni ta'u. Fangasiin pilaantii irraa kan inni ittiin adda ta'u kingdamiin isaanii absorb nutrients from dead material. You are given an unknown organism with chitin in its cell wall, no chlorophyll, and it absorbs nutrients. To which kingdom does it belong? Kun immoo maal jedhaa? Organismii wayitu sii kenname. Organismiin kun maqaan isaa sitti hin himamne maal akka ta'e hin beektu. Kingdamiin isaa maal akka ta'e hin beektu. Garuu organismiin kunii cichaa seelii isaa keessaa kaayitinii qabaa jedha. Akkasuma kilooroofilii hin qabu jedha. Akkasuma immoo amalli organismii kanaa niwutirentii absorb godhee jiraataa jedha. Kanaaf kingdamii yookaan mootummaa kam jalatti ramadama jettee yaaddaa jedha. A. Plant jedha. B. Fungi jedha. C. Protista. D. Animalia. E. Monera jedha. Akkuma sila dubbanne gaaffiin kunii hubannaadhaan ilaallan gaaffii baay'ee salphaadha jechuudha. No chlorophyll jedha waan ta'eef pilaantii ta'uu hin danda'u. Kanaaf gaaffiin kunii fangasii ta'a jechuudha. Fangasii ta'a jechuudha. Sababni isaa gaaffii isa duraa kana irratti waa'ee pilaantii fi animaalii maaltu adda godha isa jedhu irratti kaayitinii qabaachuusaa akkasuma absorptionii geggeessuusaadha jenneerra mitiire. Kanaaf fangasiidha jechuudha kan inni ta'u. Walumaa gala gaaffiiwwan kun isaan kanadha. Akka inni isin fayyadu abdii guddaan qaba. Viidiyoo kan biraan amma wal agarrutti nagaan naa tura.